obbo Tewodiroos Gabra Egziyaabiher. Rakkoon amma uumame kun odeeffannoo sirrii uummata biraan ga'uu dhabuu irraa kan maddes ta'uu himan. Caalaa Barkaa gabaasa dabalataa qaba. Haroomfamuu eeyyamaa kaampaanii oomisha warqii Meedrook godina Gujii aanaa oddoo Shakkisoo laga Dambii ilaalchisee uummanni komii kaasaa jiraachuun isaa ni beekama. Dhimma haroomfamuu eeyyamaa kaampaanichaa ilaalchisee OBN'f ibsa kan kennan deetaan ministeera albuuda boba'aa fi gaazii uumamaa obbo Tewodiroos Gabra Egziyaabiher eeyyamichi marii uummataa osoo hin geggeessin haroomfamuun isaa dogongora ture jedhan. Kaampaanichi waggaa tokko dura eeyyamni akka haroomfamuuf gaafatee ji'a lama dura haroomfameef. Dhimma kaampaanii kanaas waggaa tokkoof koreen sadarkaan hundaa'ee qorachaa ture kan jedhan obbo Tewodiroos rakkoon kun sababa hawaasaaf odeeffannoon sirrii hin kennamneef mudatee jedhan. Habiratasobuu eddisaa tugaatee yeezuu baagumaabuu koominikeeti babaqii horiitaan koominikeeti kan maragaa kwayyaa usulnati inaallabbatina yaannanii walladuu. Haareffamuu heeyyama kaampaanichaatiin wal qabatee odeeffannoon uummataaf kenname rakkoo qaba. Uummanni sababa kanaan rakkoo tokko tokko keessa galuu hubanneerra. Odeeffannoo sirriin yeroon uummataaf kennamu turra ture. Yeroo dhiqatu kan masirdatan qoyyee yeroo usulnati beeksota jennaan. Yuunivarsiitiin Finfinnees dhiibbaa kunuunsa naannoon wal qabatee qorannoo geggeessaa tureen dhiheenyatti ifa taasisaas jedhan. Guyyoota muraasa keessatti uummata naannichaa waliin mari'achuun rakkoo jiru irratti tarkaanfiin sirreeffamaa kan fudhatamu ta'uu obbo Tewodiroos OBN'f ibsaniiru. Yabratasobuun yaansaa balloo xiyyaaqee yabratasobuun otilaayyee guddaa yemmuyaanusachuu ishoochi zirzir xinaatochiin lamaakkaheed. Habiratasobuunin qara bulo lamaasardaati lazigijiti laayinan. Gaaffii uummanni gaafachaa jiruu fi rakkoolee jiran ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa fi ogeeyyonni keenya waliin taanee yeroo dhiyoo keessatti qorannoo bal'aa gaggeessuuf qophiirra jirra. Kun immoo rakkoolee mul'atan sirreessuuf.